Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa kun qophii keenyaa gala sanbataa amma yeroo keessummaa sanbataa irra ga'eera akkuma beekamu egaa du'aa ka'uu gooftaa keenyaa qoricha keenya Yesuus Kiristoos ayyaana du'aa ka'uu kan erga kabajnee booda gaaffin keenyi nagaa gaaffin keenyi Kiristoos du'aa ka'ee kan jedhu waan ta'eefu aangoof humna guddaadhaan Kiristoos du'aa ka'e seexana hidhe. Addaan bilisoomse ergasiis nageenyii fi gammachuun ta'e jenneetiniin egaa kiristaanonni kan nagaa wal gaafannu kuni labsii guddaadha waan ta'eefu labsii kanaan eegallaa. Egaa ammaa keessummaa sanbataa irra geenyee jirra. Keessummaan sanbataa keenyarraa Diyaaqoon Tawaahidoo Tashoomeeti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jechuudhaan isin affeerra nu waliin turaa isiniin jenna. Kiristoos tansaa mutaan. Baabii Haayiloo Sultaan. Asaroo Laseexaan. Agaazoo Laaddaam. Salaam. Amiizeessa. Kona. Fissahaa Salaam. Egaa kuni labsii keenyadha. Ayyaana du'aa ka'uu eega kabajnee booda labsii mana kiristaanaa keenyaati. Kiristoos du'aa ka'uusaa. Nageenya keenya nagaa wal gaaffii keessatti illee egaa labsii kana labsuudhaan kan jalqabamu. Egaa nutis kana labsinee eegallaa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdani. Egaa keessummaa keenyaa sanbataa ta'uudhaan guyyaa du'aa ka'uu lammaffaa ayyaana sanbata du'aa ka'uu lammaffaa irratti waan keessummaa keenya taataniif maqaa daawwattoota keenyaatiin sin galatuufanna. Diyaaqoon Tawaahidoo Tashoome. Tawaahidoo maqaa keessan hin bareeda baay'ee. Maa seenaa qabamoo akkamiidha Tawaahidoo addadha. Egaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo kan jennu amantaa fajjii wal qabsiisnee labsii amantaa keenyaatti bu'uura amantaa keenyaatti Tawaahidoon tokkoomuun akkamitti maqaan kun mogga'e? Garuu ani baay'ee abbaan koo akkanatti himee guyyaa dhalonni koo jechuudha. Maggaabiitti bultii 19 guyyaa qulqulluu Gabreelii. 19 moo 29? 29. Haadha keenya Giftii Maariyaam guyyaa gammachuu ageesse jechuudha guyyaa sana. Guyyaa sanaan dhaladhe ani kanaaf. Guyyaa misiraachuu jecha. Kanaafi Tawaahidoo jedhamtee naan jedhan. Kanaaf egaa guyyaatti addunyaan kun fayyuudhaaf Kiristoos nama ta'uudhaan gadameessa garaa qulqulleetti haadha keenya dubroo maaram keessa guyyaatti bulee misiraachuun kun guyyaa guyyaa gaarii dhalattanii dhugaa jechuudha. Tole eessatti dhalattanii Tawaahidoon eessatti dhalatee eessatti guddate? Egaa naa eeyyamtaniitti waan ta'eef si jechaan dubbadha. Eessatti dhalatee eessatti guddate? Kan bakka ittiin dhaladhe Oromiyaa naannoo Oromiyaa keessa godina Hooroo Guduroo Wallaggaa. Magaala Shaambuu keessan dhaladhe jechuudha. Barumsa koos achuma sadarkaa 1-2 amma xumura haayiskuulitti magaaluma Shaambuu keessan baradhe. Yeroon baradhe immoo achumatti utuma barumsa koo baradhu tajaajila diyaaqoonummaan Shaambuu Madaaniyaalem mana qulqullummaa Madaaniyaalem Shaambuu keessa tajaajilaan ture waggaa hedduuf achi magaala keessa. Madaaniyaa mana amantaa Madaaniyaalem keessa tajaajileen achumaan guddadhe. Mana kiristaanaa sana keessatti. Achumaan guddadhe sana booda immoo gara barumsa olaanaatti nan seenee jechuudha. Barumsa olaanaatti hin dhufna achi daaqonummaadhaan tajaajilaa jirtu immoo cinaan immoo sanbata timirti beetii keessas tajaajilaa jirti. Tajaajila. Akkam ture sanbata timirti beetii keessattuu sanbata timirti beetiin Shaambuu? Guyyaa ayyaanota adda addaatti gara baadiyyaa deemuudhaan halkan faarfachaadhaan barumsaan kan akka jedhan akka bulan naannoo sanatti akka jajjabeessan odeeffannoo nan qaba. Mee maal fakkaata yeroo isin turtan? Yeroo sanbatti beekni kan jalqabame yeroo keenyaati. Naan dura barumsa tokko tokko jira ture garuu yeroo keenya abbooliin tokko iddoo biratti dhufanii. Mana barumsa Dilbaata hundeeffanii jechuudha. Achis magaala Shaambuu keessa jechuudha. Shaambuu Dabra Salaam Madaaniyaalem yeroo sana barumsi illee baay'ee hin jiru. Faarfataa faarfannee gallaa yeroo baay'ee
አችመትሞ አንይሞ ዱራታ አተኤን አችከስተ ተጃጀለን ቱሪ ቦደባርሲሶኒ አዳዳ ሆጂ ሞቱ ማፍጀራኒ ነሞኒ አዳዳ ገረሻምቡቴሮ ወፈኒ ሳንሞ በርሙሳ አዳዳ ወንጌላ አካቲ ወንጌለቲ በርሙሰሙ ዩኒቨርሲቲ ነቹር ኑቲስ በርሙሳ ሰነቀበኒ ባሪያ ከሰ ደምኒ ዶዳ አዳቲ በተካና አዳዳ ከሰ መነ ዲልባታ ሰንበት ቤቲ አዳ አቻከውን ደፈኑ ሆጂ አዳዳ ሆጀን ነረሮ ሰነቹራ አና ላይ አዳዳ ከሰ ፈከኛፍ ሀረቶ ማራሚ ከሰ ኑ አቺኑት መነበሩን ሻምቡላ ልፍተኒ ሀረቶ ተቺ ሀረቶ ደምኔ ሰንበት ቤቲ ሀራ አቺከን በነ ኑት ለቹራ የሮዘነ ጀልቀባ አነዴሜ ዩአቸቹራ ፊረንቀባ ሀረቶ ከሰ የሮመነ ፊረንዴሙ መነበሩንሳ ዲልባተና ነሰናዋን እንጂድረፍ ጆሊ ዋምሲሴን አካጨራተ ጆሊ ኩዕለም እናርገጥያች ተጭራ ሀር አቦደሲን ሰንበት ተማሮታ ማነ አመንታ ከሰን በዲና ጀዴን ዋኑ በበኳች ከሰ ቨርሲሴን ወሩምሳ አዳዳ ቨርሲሴን ፋርፈና ፋርፈቺሲሴን አከጀል ቀበሙን ጎቤቹራች ሰነወደ ጆሊን ሱኒስ ዲዲቢ አቱረኒ ሰነወደ ቨርሱሴን አዳዳ አቺ ኡፈኒ ሳኒስ ኢጣከቲፉፉ ጎረኒ ሀራቶሊኑቲ አነበኔቹራ ማነ በሩምሳ ዲልባታ አና ሆሮ ከሳ መናመንታ አዳዳ ከሰ ደምኒ አከሱማ ተጃጀላቱ ሬቹራ ወንጌለስ ኢምበርሲስና መነፋርፈና መሰንበት ቤቲ አዳዳ አከበናሙ አከባንስ በናሙ ወጭስ ነው ይረጫ ሳች ከሰ ተታፊ ባየን ቀበት ሬንስ እጭ ያኩኒ ቶዮ ገራ ዩኒቨርሲቲ ቲሲን እንድራ ኩታ መነበርኖ ተሰረካለ መፋፊ ሰረካተ ኮፈራ ይሮጅርተኔ ይሮጅ ይሮሰና እጭ ይሮሰና ከሰቲ ቡአበይንሱን ሚራ ከሚቱሬ ተኮፋለ መፋሙ ማቱ ዋንት ሲንኩነሚ ሰነከሳ ዋንት ንራንፈን አንሲንገመች ኢየሱስ ካንሲንገዲስ ኢየሱስ ታሪቲ አከገመቹት የፉደን ዋንቶን ሲኔጋልታን ፊጣን ባው ፍሬቡሱ ሳይሮ አርገን ገመቹን ጅራቹ ደንዳ ገሩ ዋንት ያዳሙ ደን ነው ጅራተ የሮሰነጋ ዋና መገመች ሱማይኒ አመንታን አዳዳ የሮሰነና አንኖሰነን ጅሩ አመንታ ኦርቶዶክሲ ቆፈጅራ የሰነቦ ደጋ አመንታን አዳዳች ከሰከን በበለይቹራ ሙስሊሚ አኩመ ጎድነሳት ሙስሊሚ ሙስሊሞ ተጅሩ መለ ሙራሳስ ፕሮቴስታንቲን እንጅሩ ሰነቦ ደ ፕሮቴስታንቲን ናኖ ሰነከም በበለተቹራ ከናፍ በከ ኑቲ ደምኑ ኡመኒ ባየ ኑሲ ማታይቹራ ብሩም ሰከኛን ፉረታ ኑቲ ጆሌ ጆሌታኔ የሮ ብሩም ሳዳዳ በርሲስኑ ባየን ገመዱ ባዲያ ከሰቹራ ድርገጎኒ ህምበኡ ሳኒ ሲምበረቱ ወከስ ነባይ ነመት ቶለ ሲመና ጉዳ ጎራኒ ኑ ሲመቱ ይችላ አያነ ጉርጉዳ የሮጅሩሞ አከ ጉባይ ወይል አከስቆጴስኔ ድራማ ወይ ቆጴስኔ ደምና ኡመኒ ባየ ገመዳ ይችላ አማ ፍንጫት ፍንጫ ጀረሙ ሻምቦ አንገ ፍንጫ ኪሎ ሜትር አፍርታሚ ሰገል ፍንጫ ሚላን ደምና ይችላ ኪሎ ሜትር አፍርታሚ ሰገል ሰና ሚላን ደምኔ ገብርኤሊ ፍሮ ስፔሻሊ ሀምሌ ገብርኤል ይችላ ሰኑ ቦካንጅራ ቦካንጅራ ጉያቶኩ ጉቱ አልከንካኔ አልከንገለ ይችላ ፍንጫይሮ አቺሮ ደምኑ ሲመና ጉዳ ኑ ሲማማ ይችላ አቺከስ ኡመኒ ባአኒ ሃሮሊ አቦሊ ባአኒ ኑ ሲማቱ ኑቲስ ፋርፋቻ ደምና ሲመና ጉዳ ጀሮሰና ጃለሊ ጉዳ ጅራ የሮሰና ይችላ ሀንገ ፍንጫ ገብርኤል ደምና ይችላ አመስሞ ገራሰና ገራ አሙሩፍ ጃርቴሌ ባየ ሚቲ ገሩ ገረሰና ከንደምኒ አቺስ ደምኒ መነበሩምሳ ዲልባታ በኑ ያለ ይረቸው ይሮሳል ገሩ አነ ቦደ ጆሊን ወረካኒሞ ተጃጅ ለጉዳች ከሰ ጎራን ይሮች ጋ ከነ ቦደ ገራ ዩኒቨርሲቲ ቲ ገልት አዲም ዘ ዩኒቨርሲቲ ከሰ ሞጋ አንስ ቆርባ ተመታሳ ቀባንተ አከምቱሬ ከሰቱ ተጃጅ ለ ዩኒቨርሲቲ አዋሳ ዩኒቨርሲቲ አዋሳ አ ተጃጅ ለቺ አከምቱሬ አከሚን ጋ ሃራዳ ቢጀጅጂሩ እንጅራ በረቶ ተበካ ገረገራቲ ዱፈወጅ ወል ቁነሙ እንጅራ ከምጥሩ የሮጋ የሮሰና ኮሌጅ ቆና አዋሳ ጀረማ አዋሳ አግሪካልቸራል ኮሌጅ ጀረማ ዩኒቨርሲቲ አዋሳ የሮሰና ዩኒቨርሲቲ እንታኔ አዲስ አበባ ጀለትሪ ዩኒቨርሲቲ ለክ ኮሌጅ ቆና አይ
ሚኒስቴር በሩምሰ ጀለጅራ ይችላል ባርኖ ተጀለጅራ አቺን ረመዳሚያኒ ጨራች አርጋ ረመዳሜ ኤሮአችን ዴሙ ጆሊን ወሪ ሲኒየሮ ተይችላ ኑሲ መቱ ዱራይሮ ዴምኑ ፍሬሽውኒ ወረ ወረቶ ታሃራ ይሮ ዴምኑ መስቀላ ሞር መከኛ ረይላለኒ ወረ ኦርቶዶክሲ ታታኒ አስ ባአኑ እንጀሩ ወረ ግቢ ጉባኤቲ ወረ ግቢ ጉባኤ ይችላ ሲመና ጉዳኑጎ አቺኑ ሲመቱ ዶርሚኑ ቀብሲሱ ንጎርሱ ሰነቦ ደሞ ግቢ ጉባኤን አከጅሩ ወንኑ ከኑ ይችላል ሰንበተ ሰንበተ ግቢ ተጃጅለ ግቢ ጉባኤን ጅራ ጉያ ጉያቲሞ አቹማ ዶርሚ ከሰት ሰገንታ አዳዳ ጅራ ጉያ ጉያ ገልገለናኖ ሰዓቲ ለማ አመሰዲ አከስ ጉዳሴ ማርያምን ጅራ ጸረከራና ይችላል በሩምሰ ጥቃ ጅርታች ከሰሰ ከሰ በሩምሰ ጥይ ጉዳሴ ማርያም ጥይ ፈፈከኛፍ ዶርሚ ለኮፍሳ አዳዳ ጅራ ጉያ ቱርበኑ ጸሎቲን ጅራጀቹ ዶርሚ ገራገራተች ዶርሚን ቶኮፍ ዶርሚ ቶኮፍ እቹን ህንጻ ቶኮፍ ጉያ ቶኮ ከና ማፈች አ ብሎኪ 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 ተቹ ብሎኪን ቶኮ ጉያ ቶኮ እኒ ቲአኑስሞ ብሎኪ ደፊኖ አሲዮቴ አከስ እቹ ጉያ ቱርቡ የሞጉቱ ሰገንታ አዳዳ ጅራጀቹ ብሎኮታች ከሰ ተጃጅል አዳደቀብና ትሪ አኒስሞ ኦድንትናን ሰውበኖ ሰዋን ከሰ ጅሩ ፈቹራ ተኮፋ ዳቆኒ ተን ጉደዲ መነበሩም ሰዲል በተከሰ ተጃጅለና ዋን ትሩ ፈሩማችን ደሙ ተጃጅለና ከነ ሜቹር አከን ተጃጅለም ወቶንተን አከን ተጃጅሉ እትጋፈቱም ማራገለ እትጋፈቱም ከሩም እንደሙ አከን ተጃጅሉ አከውን ገለ ለለቡን ጎረሜ ይሮሰና ነምበረጣስ ነምበርሲሳስ ይቹር አርከ አዋሳ ረመደምኒ አዋሳ ቅዱስ ገብርኤል መነበሩም መነ ክርስቲያና ቅዱስ ገብርኤል ከሰ ግቢ ጉባኤን ቶርቤ ቶርቤ ታችት ጅራች ደምኒ በሩም ሳዳዳ በረና ይሮሰና ሴና መና አመንታው ኪንሞ የቤተ ክርስቲያን ታሪክ ከነምብር ከኑበርሲሳኒ መምህር ኃይለ ስላሴ ጀረሙ ቦደ አቡነ ሉቃስ ጀረመኒ አይ ቢፎም አቡነ ሉቃስ አቡነ ሉቃስ ጳጳሲ ሁመራ ካንታ አኒ ሁመራቲ ሳንቱ ዩኒቨርሲቲ ባይ በርምሶ ጉዳኑ ከነኔ ይችላ መላከ ምረት ጳውሎስ ከንጀማና ይችላቸው ማዋጻ እጀንሳ እጀንቀበኒ እጅንሳኒ እንተናላሳን ሳንቱ ዩኒቨርሲቲ ሳይሮ ይሮሰና በርስ በርሲሶ ታዳዳ ዩኒቨርሲቲሱ ኮርሲ አዳዳ ወጋ ወጋ ትጀጀቱ ኮርሲ አዳዳ ፍረኔ ወጋ አርፈን ሰነከሰ በኩርሲ አዳዳ ፍረኔ ኡመራቲ ኤቢፈምኔ ቸራኪቢ ጉባኤቲ መጽሄቲ ረባኔ ማበረ ቅዱሳኒ መጽሄቲ ኑፋሴ ከስታኔ ኤቢፈምኔ ባየነ መገመች ሳይሮ ሰነ ተጃጅልሊሳ ባየነ መትቶላ ከስቲታኒ በረኔ ቸራ ቆርማ ተንቀቡ ከሰቱ አዋሳና መከምቢከሙ ዩኒቨርሲቲ ነዋሳ ግቢ ጉባኤ ዳፊ ዩኒቨርሲቲ ቆርማ ተታንከሳ ተኮራ ጀቹን አከ ዩኒቨርሲቲ ንዱ ተኩማ ዳገሩ ቡልቺን ሲሮጂጂጂ ረሙቲ ጋ ማነተኮ ማንሳ ረክነው ቀባቹስ ባቴ ቡልቺን ሲመነቻ ረክነ ይሮት ቀቀባቱ ጅራ ይሮ ገረራ የሮባ ይጂቁ ሲቃትሮ አንተ ይፍዳ ዩኒቨርሲቲ ከነቲ አከምቱሬ ይሮኪ ሰን ረክነ ከና ጉንጅሩ ቱሬ ታጃጅለ ከና ከሰቱ ዶርሚዳ ዶርሚቲ ጾሚኒስ እንደንዳሙ ጀደኒ ከአመርኩት ዩኒቨርሲቲ ጋን ተኮተኩ ጅዋን ተይፉ የሲኒሞ ብሎኪ ብሎኪ ዳንገልገለ ገልገለ ጸሎቲ በሩም ሰጎቻ ጅርቱ ከደና ጎቻ ጅርቱ ዳሴ ማረሚ የረተ ማረሚ ከጣን ከለቱ አከምቱሬ ሮኬሰን አከሚ እንደበርተኒ ቆልማቲች የሮኬኛ ጀልቀበ ዋንቴ ዩኒቨርሲቲ ሱኒለ ዲግሪ የሮኬኛ ጀልቀቡ ሳቴቹን ባየሚት በረቶኒት ባየሚት ዶር ዲፕሎማን በርሲሳቱሪ ዩኒቨርሲቲን ሱን ኮሌጅን ሱን ዲያቹረ ኑ አርፈ ባቺ አርፈ ፋነት ፈካታኒ ከናካናፍ ባየ ነሞኒት ጆሌኒስት ኢኖራ ቆርማታ ባየ ንንቁን ነምኔ ጋሩ የሮጾሚ ከሳ ዳቦከኛ ወልቲ ጎኔ ወልቲ ሰሳበኔ ዳቦ ሰነ ጉርጉሬ ቁልቁሉ ገብርኤል የሮሰኔ ጃራማ መናማንታ ቁልቁሉ ጃኢኒ ጃራማ የሮ መና ቁልቁሉማ ገብርኤልን የሮ ጃራሙኑቲ ሁምናን ለን ገርጋራ ትሬ አር ኮንክሪቲኒ ጉታማዮ ጀረምኔ ካፌ ቁዳሜ ሰንበታ ካይ ወልቲ ዶ ታኔ ደምኔ ወጃዳዳው ጀኔ ባይዘ ዋሳ ቅዱስ ገብርኤል የሎ ጃራሙ ገሄ ጉዳ ቀምና በረቶኒ ዩኒቨርሲቲ በሄ ገይ ጉዳ ቀምና የሮ ሰነቹራ ወጋ ሄዱ አቴራ መናመንታሱን ኢጃራሙ ፈቹራ ቀርሽኒ ስራኮ
qarsiinis jira ture yeroo sana nuti deemne humnaan gargaarraa konkoliitiin yeroo waada waa hojii waauma ta'e hin hojjanna. Nu waamu isaaniis barattoonni baay'ee waan taaneef achii deemne hin tajaajilla jechuudha. Tsoomii keessammoo daabboo keenya walitti goonee daabboo tsoomii kan cireedhaaf ciree ta'u isa walitti goonee gurgurree galii mana amantaa sanaaf akka ta'u gamoon sun akka itti ijaaramu gochuu yeroo barbaannu kolleejii nuun horkata yoo sana hin ta'u ni jira. Daabboon keessan ala ba'uu hin danda'u asuma dallaa keessaa fuu qabaa hin ba'uu ni jiru. Rakkoon gidiira tokko kun ture yeroo sana jechuudha. Nyaatuma kan keessan kan ciree keessan cireen keenya bajanni isinii maqaa keessan hin ba'a. Garuu hin ta'u jedhanii nu horkaa turanii kun akka gidiira tokko ture booda irratti garuu tsoomiin illee hin danda'amu tsoomii tsoomuu hin dandeessanii nuun jedhan. Maaliif hin beekamu bakka tsoomii tsoomuun hin danda'amu nyaata tsoomii hin qopheessinu nyaata akka yeroo sana foon torbee keessa naannoo afur guyyaa afurmoo akkas ture. Bajanni itti dabalame yeroo sana foon guyyaa afur ture. Yeroo tsoomii keessas foon malee nuti hin hojjannu. Akkas jedhanii baay'ee nu rakkisanii tsoomii tokko baay'ee rakkannee turre. Rakkoon akka kana jira ture yeroo sana. Tsoomii keessa rakkoon keenyaa nuti erga nu ba'anuti erga eebbifamne baane garuu rakkoo guddaa jira naannoo sana jechuudha. Gibbii gubaa inni hin eeyyamamu ture. Naxalaa uffatanii dallaa keessa galuu hin dandeessanii masqalii mormi keessanii reegochuu hin dandeessanii jedhanii baay'ee dhokkaa turan erga nuti eebbifamne baanee booda jechuudha. Yeroo keenya baay'ee gidira baay'een arginee jechuu dandeenya jechuudha. Nu booda garuu rakkoo guddaa ture hawaasaa keessa. Egaa xoomii keessa ammaa tsoomii tokko fudhanne tokkuma egaa torbadha kan ajajju manni kiristaanaa akka labsiitti keessaa tokko ta'u fudhanne tsoomii isa guddaa jennee yeroo waamnu guyyoota 55 tsoomtu. Torbanitti guyyaa 4 nyaata fooniitu dhiyaata. Egaa guyyoota kana hunda isin maal akkamiin dabartanii hin nyaattanii jechuudha nyaanni hin jirochaadha torbanitti guyyaa 4 nyaata maliidha kan isin dabarsitan. Jalqaba irratti baay'ee rakkannee turre dhuma irratti garuu barattoonni baay'ee iyyineem akkas ta'a yennaan bakka akkuma barbaade jedhanii shiroo mana hojjechuu jalqabanii jechuudha. Warra kaaniif nyaata gaarii hojjetu nuuf waan hin taane nyaatuma waan hin taane nyaachaa'uma dabarsinee tsoomii guddaa tokko yeroo aal takka jechuudha sana booda sirreessanii akkuma itti sirraa'etu jechuudha. Kanaaf gidira guddaa jira achi keessa hawaasaa keessa batalee rakkoo jira guddaa jira. Egaa isarraa muuxannoo fudhatani fakkaata yuunivarsiitonni baay'een kanneen biroos akkasuma akka mirgaatti kun mirga ture maaliif yeroo keessanillee tarii koosti sheeringiin hin jiru ta'a amma koosti sheeringi kan jedhamu jira. Yeroo keenya hin jiru. Yeroo keessan hin jiru garuu amma jira. Kan itti herreegamu keessaa tokko nyaata yuunivarsiitiin si dhiyeessudha. Nyaata dhiyeessaa anati sheerii gootu. Nyaata dhiyeessaa yeroo dhukkubsattu yaala dhiyeessaa meeshaalee laaboraatoorii kan biraa jiru wantoota kana kana wajjin wal qabateetiniinidha. Kana keessaa nyaatumaati dakkii baasiin mootummaa baay'ee salphata miti soome guyyaa 55 keessa guyyaa itti torbanitti guyyaa 4 sangaa qalu jechuun waan salphaa miti. Kanarraa yoo xiqqaate walakkaansaa hin qannasa. Kuni bu'aadha ture mootummaadhaaf akka waa tokkoo jiru laala. Maalirraa kan ka'edha kuni baasii gadi aanaadhaan yuunivarsiitota. Barattoota itoo miirri isaanii hin miidhamiin itoo hin dallaniin akka baratanii gammachuudhaan bahan gochuun itoo danda'amu maaliif kana filatame maalidha kan maal agarsiisa. Baay'ee rakkisa akka jedhanii dubbachuuf baay'ee nama rakkisa garuu inaaffii amantaa natti fakkaata akka amantaan keenya akka baay'een babal'anne akka hin guddanne ijoolleen hamilleen isaanii akka tuqamu akka amantaa sana isanii akka deemanii gochuuf hojiin kun kan hojjetamu jira. Lammaffaan immoo naannoon sun akkuma beekamu amantaan adda adda naannoo sana baay'ee jira. Ortodoksiin yeroo sana baay'ee miti. Kanaaf amantaan keenya akka hin cimne ijoolleen akka hin cimne deemanii akka hin guddanne amantaan akka hin guddanne gochuuf akkas godhu. Malee baasii guddaan
yeroo foon hojjetamu baaci guddaa mootummaan kan baasu foonirra. Garuu isaan tuma kana beekanii akkas godhu jechuudha. Kanaafuu baasii mootummaarra dhiibbaa amantaatu caala. Akka waa tokkotti abbaadha turan miti. Amma fakkeenyaaf bulchiinsi yuunivarsiitii tokko barattoota yuunivarsiitii sana keessatti barataniif abbaadha. Maatiin haatiif abbaa barattoota amananiiti yuunivarsiitiitti erga kennaniiru. Deemaa baradhaa jedhanii kennaniiru. Abbaa ta'anii too jiru immoo egaa miira akkanaa keessa galanii naaf hin taaneen nama miidhuun garuu bu'aa waan qabu natti hin fakkaatu. Homa waan qabu. Faayidaa waan qabu akkasuma ilaalchuma hoggana bulchiinsa yuunivarsiitii sana bulchan ilaalcha isaaniitu baay'ee gadhee ta'eeti malee kun sirri miti. Akka biyyas yeroo argitu akka mirga namas yeroo argitu kun sirri miti. Namni mirgisaa eegamuu qaba. Amantaansaa eegamuu qaba. Sirri biyyittis akkasuma jedha. Isaan garuu seera isin eeganii akkuma barbaadanii bulchu jechuudha yuunivarsiitii sana. Kanaafidha rakkoon kun kan dhumame yeroo sana. Achumatti fufee yuunivarsiitiin warri kaanis booda jalqabani. Egaa kuni yeroo isin jirtanidha. Yuunivarsiitii Hawaasaa waan maqaa dhoofneef jechuudha. Bara 1980 fi 90 jalqaba keessadha. Wanti kun kan ta'e. 1980. 87 hanga 90 kun jechuudha. Deemsa kana gidduu jirudha. Egaa har'a yuunivarsiitiin kun akkam ta'aa jira? Isuma sanatti fufee jira moo caalee jira moo? Yookaan immoo mirgi barattoota akka eegamu taasisee jira kan jedhu egaa hin beeknu. Yoo barbaachisaa ta'e sagantaa keenyaa biraatiin dhiyeessina jennee yaadna. Kanarraa ilaallatu miti jechuudhaaf. Tarii daawwattoonni keenya har'as yuunivarsiitiin kun kana gochaa jira jedhanii akka ilaalleef kanarraa waan beeknu hin qabnu yeroo ammaa waan beeknu hin qabnu waan ta'eef daawwattoota keenyaaf isaarraa akka hin taane hubachiisuun barbaada. Yuunivarsiitii booda immoo egaa gara hojiitti galtanii asumaan immoo garagaa ilaas seentanii akkam ture deemsicha siree nuukaasaa. Gara hojiitti hin deemee jalqaba Beenishaangul Gumuz naannoo Kamaa jedhamutti ramadamee achi deemeen garuu baay'een hojjenne naannoo 6-7 akkas naannoo sana hojjedheen ba'ee jechuudha. Achi ba'een achi keessa tajaajila mana amantaa baay'ee hin qabu. Maaliif yeroo isaas baay'ee gabaabaa waan ta'eef waan baay'ee dubbatamuu hin qabu jechuudha. Achi keessa sana booda naannoo Amaaraa Shawaa Kaabaa Sameen Shawaa jechuudha. Achi keessa naannoo sana waajjira qonnaa keessa hojjedhaan ture. Yeroo sana egaa tajaajila adda addaa ispeeshaalii maamara qidusaanii keessa tajaajilan ture. Aanoolee adda addaa keessa hojjedheera. Sana booda immoo gara Oromiyaa keessa deebi'ee. Gara Oromiyaatti deebi'ee. Gara Oromiyaatti deebi'ee naannoo Mi'raab Shawaa. Naannoo Baakkoo Shawaa Lixaa Ambocha. Achi aanaa Baakkoo Tibbee kolleejjii qonnaa Baakkoo ramadamee achi barsiisaa kolleejjii ta'een achi hojjechaa ture. Yeroo sana egaa gaa'ela isaa achiin gaggeessee jechuudha. Ati manaan koo addee Maskaram jedhamti. Ishee wajjin gaa'ela goonee ijoollee 4 godheera jechuudha. Baay'ee kan nama gammachiisudha. Egaa gaaf tokko maatii wajjiniin immoo ilaalla. Maaliif haati manaa keessanis egaa tajaajila kanarratti bu'aa bahee guddaa kan qabdu akka taate odeeffannoon qaba. Egaa yeroo biraa dhiyeessina. Akkamiin seente garuma gaa'elaattu siruma gaa'elli ofiisaa waan of danda'e waan qabu naa kaasii beessa. Maa inni gaa'elli koo haati manaan koo manuma mucaa shaambuu jechuudha. Dhaloonni shaamboodha. Ani gara maatii gaafachuuf yeroon deemu jechuudha. Achitti hin arge. Ijoollummaatti hin beeka ture jechuudha. Yeroo sana nuti warra gurguddaa Anaaniyaa, Azaariyaa, Miisaa'el jedhamne sadiitti qoramnee tajaajilla. Warra ijoollee xixiqqaan immoo mana barnoota dilbataa keessatti. Anaaniyaa, Azaariyaa, Miisaa'el jedhamne sadiitti qoodamnee torbeetti tajaajila. Torbe kan Anaaniyaa yoo ta'e Anaaniyaan sagantaa adda addaa qopheessee hin qopheessa jechuudha. Torbeef immoo Miisaa'el. Torbee arfaffaa immoo Qirqoos warra jedhaman daa'imoonni jiru warra xixiqqaa jechuudha. Haati manaan koo Qirqoos keessa turte yeroo sana. Ani ijoollummaan beeka jechuudha. Sana booda gidduutti argee iyyuu hin beeku. Yeroo maatii gaafachuuf hin deemu nan arge.
mucitti shedi jollumatti beku guddatte nama guddata ate narge yero sanan arge mana amanta ke san arge achumatti akka gaila gaili shambu makesa shambu dabra salam madanela mana bakumatti tajajilte guddatte tajajile guddatte ke sachumatti ke satti gaili kenyes achumatti rawatame kun baye nagamatti sejiracho iddo baye wujjette nu fegaru achuma chambutti mana mana mataskana ittin tajajila guddatte ke satta onsa baye nagamatti sejiracho tole sana achuma ga tajajila gudda kangore achuma bakottira ባኮ ቅዱስ ሚካኤል ከሰ ወንጌል ለለባ እና በሩንሳ ዲልባ ተከሰስ ወልቲ ቃባቴን አችከሰ ተጃጀለን ቱሬ ኤምኬ ከሰስ አከሱማ ኮሪያ አዳዳ ከሰ ማብረቅ ደሳ ወልዳቁልቁሎ ተከሰ ይችላል ዋይ የሮባየ ሚሴሰን ወልዳቁልቁሎታ ኤምኬ ጀለኒ ዋ ወልዳ ቁልቁሎታ አና ባኮትቤ ከሰ ኮሪያ አዳዳ ከሰ ተጃጅሌናችም ናኑ ወጋ ሰዲት አከስቱሪ ረባኮችራ የሮሰና ተጃጅላ አዳዳ በጉያ ሰንበታ ሰንበታ ገረባሪያት ዴምኒ ተጃጅላ አዳዳ ከገይችነ ወንጌል ለለብና መነበሩን ዲልባታ በበረጅረኒ ሀገጀጀባታን የቹራ ወጃ አዳዳ ወጀና ከስ ወጃ ከከሰ ከሶ ወጀና የቹራ ማጋለ ሰነከይ ሰሞ ለለቦ ወንጌለቴ ኢንሻምቦ ባኮ ቅዱስ ሚካኤል መናመንታ ቅዱስ ሚካኤል ባኮ ከሰ ወንጌለ ለለባ ቶርቤ ከሰ ጉያ ቶኮን ቀባ ገሄ ደበሬንኩ ጉያ ቶኮ ታች ወንጌለ ለለባ ሰንበት ቤት ከሰሞ ኮርሲ አዳዳ ናንከይና አከሱመሲሞ ግቢ ጉባኤ ኮሌጅ ቆና ባኮ ወረበረታኒ ጅሩ ሳኒፊስ አከሱመ ኮርሲ አዳዳን ከኒና ሳኒ ሲንጀጀቤ ሲነበሩም ሰናት በሩም ሰሳኒ ቴሊ አከጀጀባታኒ እንጎርሲና በሩም ሰከኒና ተጃጀላ አደዳ ቃምና የሮ አችከሰችው ኒ ገራ ቦዳትነንዲቢያ ጉድዳ የሮ በቤኒሻንጉል ናኖ ቤኒሻንጉል ጉሙስ ካማሺ ተጃጀሊ ወጋቶ ኮፈቺ ወጀዲሮ የሮ ሙራሳ ጉኒ ካማሽሞ አብራቲን ቤክና ከሰቱ በረሰገልተማ ከሰ ጂቁም ሲቀይ እናኖ ሰና ናሞኒ ባየ ነከዱማን ከነገር ሲሱ ዋንቲ ኦዴፎን ኖንጀር የሮአቲ ትርቴሞ ሰነቦ ደሞ ኦዴፎን ኖንጀር ሰነቦ ደር የሮአኒ አቺን ቱሬ ሆምቱ ጂቁምስቶ ኮሌንጀሩ መናመንታ ቁልቁሉ ገብርኤሊ መጋለ ሰነ ከሰ ጅራ አኒ ኦጌሰ ዞኒ ተይረ መደሜ ሮሰና መጋለ ሰነ ከሰ ሆምቱ እንጀሩ ተጃጅሊ መናመንታኔ ለባየ እንጅሩ ከናፍ ዋን ኦዴፈሙ አክቲከ ሰዋን ዱበጡን ቀቡ ከናፍረ ይሳስቲኖ ክሌሲሽ ሳይ ነረመረክስቲ ባይሆ አአለት ክሌሰ ከሞጂ ዋንተ ኤፍቲኖ ረክሳ አቺናኑ ቶ ጀአቶር ባንጋ ተጃጅሊን በእቹ ጀአቶር ባ የሮ ገባባለች የሮ ገባባ ከናፍ ከባጀምቶ ተዳወጥቶ ተሰገንታ ኪኛ ቱርቲን ኬሱማ ኪኛራ ያቆን ተዋህዶ ተሾመጅኒን ታስስኔ ካናን ከንጥሙሮ ሚሚቲ ቶርፓን ኩታለ መፋሳ ቀበኒ ከን ያኑታ ዋቀዩ ጎፍታን ነመ ቶርፓኒን ዋታስስ ጀና ነጋታ አስኒን ጀና ወይየ አምላክ ተዛ